diinni Oromoo harkallee mure, harmallee mure, lubbuullee ajjeese, haadha daa'imaa ulfallee garatti ajjeese, akka isin wal gootan kana dhiirri dhiirarraa surree baaftee qabattoo walirraa hiitee muka yookaan uleen aba hudduun ta'e udaan haa dhaabdu waan biraan jedhaniya. Wallahi ka walloos ta'e ka arsis ta'e atiin dhiira akka keeti muka gogaa hudduutti dhiibdu hudduun ta'e udaan haa dhaabdu inshallah bi'iznillaahi alkariim. Si jala saalfanne. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Walloo fi arsii ijoollee wallootii fi arsii bakka isin jirtan osoo hin taane akka isin itti jirtantu garaana nyaate. Diinni Oromoo harkallee mure, harmallee mure, lubbuullee ajjeese, haadha daa'imaa ulfallee garatti ajjeese, akka isin wal gootan kana dhiirri dhiirarraa surree baaftee qabattoo walirraa hiitee muka yookaan uleen diinni Oromootti hin taphanne. Waan diinni Oromoo hin godhin walirratti raawwataatiin hin jirtan. Waan dhageettiifillee hin tolle, argaafillee hin tolle walirratti raawwattan. Amantaanillee tokko, sabaanillee tokko isin. Rabbitu Qur'aana keessatti wayita dubbatu maal jedha? Walaa tansawul fadla baynakum. Wayita walitti buutan, wayita walitti aartan, tolummaa kaleessa walii qabdan san, gaarummaa kaleessa walii qabdan san akka hin daganne walii hambifadhaa jedha. Akka aariin isin goote, akka dandeettiin isin goote hin tahinaati walii hambifadhaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walii hambifadhaa jedha. Ati har'aa waan diinni Oromoo hin godhin wal godhaa jirta. Kaleessa sagalee walii tahaa turti. Wallo wayita arsiin rakkatte bira dhaabataa ture. Arsiin ijoolleen sikkoo mandoo wayita hawaasni walloo xiqquma miidhaa wahii irra gahe waan dandeettuun gargaaraa bakka dadhabanitti du'aa'ii walii godhaa saba kiyya dhuka kiyya jedhaa waliin dhaabataa turan. Gaafa gammoojjiin baalee beelli itti bu'eetiniin jedhe walloo achii fe'attee dhufte ijoolleen gariin takanda akhiraa deemtellee hin jirti. Hawaasa kaleessa akkasitti bootaa walii qabu san rakkinnaa fi bal'innallee walirraa qoodamaa ture san akka inni wal jibbu teessaniifuu biyyaa baatanii biyya ormaa osoo jirtan waan hin taane waan shuukaneessaa seenama ilma namaa keessattuu hedduun dhagahamin walirratti raawwachuutti jirtan. Walii hambifataa deema, walii hambifataa deema, wal qusataa deema. Kana bira tartanii waan Rabbi biratti akkaan jibbama haga bira taree namni ashhadu anna arsi, ashhadu anna walloo sujuuda godhi, arsii sujuuda godhi waliin jedhaatiin hin jirtan. Abuu Jahli ka Rabbi Qur'aana keessatti arrabsee xiqqeesse suni Bilaal binu Rabaaxaatiin ashhadu anna Abaa Jahli jedhi hin jenneen. Waan haga naga walirratti raawwataatiin hin jirtan. Wanni kun waan Rabbi afuttillee isin gaafachiisu. Waan seenaa ilma namaa keessatti illee isin gaafachiisu. Madaanama keessaa hin baane walirratti dalagaatiin hin jirtanii dhaabadha. Warroonni ammootuu mana teettee balbala cufattee itti muddi, itti cabsi, akkana godhi jettanii ijoollee miskiina sahraa keessa dalagattu walirratti qajeelchitan. Duraanuu namoota akkasiirraa Rabbi wayita dubbatu Nabi Muhammadiin inna alladhiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktharuhum laa yacqiluun jedha. Warri badhee taa'anii lallaban, badhee taa'anii waa labsan ummata sammuu hin qabne jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Badhee taa'ee balbala cufatee ilma namaa lubbuu qabee mataa gubbarra taa'ee koppiliinkii naa godhaa jedha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Osoon hubatin miskiinni lubbuu wal galaafatutti jirtanii haasawaa fi walitti oofinsa namni mana taa'eetiin walitti isin naqu kana dhiisa.
ربي قرآن كيستنا محمد مال جد إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا جد ويتنمني هنتاني أجندا وهي كاسي أجندا وهي أوفت سيني وجان بافت جد مالي في جنانين أن تصيبوا قوما بجهالة أصو دبين هبة أصو أكاتان أديم ساسي هنقلين مسكين كرادي مكوان تكقوبة هنقبن ميتا إرانجيتا هبت درجة ربنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه نمني حرامي تهم بيتان دوري الرا والله لك حرابة حراكنت حدود الرد دلالي والله تهي أرسيته هرقيته أمارته تقريته حدود الرد ورانا قبته والفتهم بيتاني سبب بالريت هدو أجندان توسن ماله مرتو مصلحة إساتي في وان تاتيف أتي خسن الله انتهين هرنا مسكينة بك إني رئيتي فتت الأيت يهود مسكينة بك إني رئيتي فتت بييو ناتفت مسكينة بك إني رئيتي فتت ميتاتو كيو إرانجيت سبب يوكا إني ولو تهيتيف سبب يوكا إني أرسي تهيتيف كجر كنو يوكا ولوهم بيني ولوكو بنقمني مالتو أديم ماتي ننجرة دلقا قدي دلقو تجرمو دلقا قوتا دلقو تجرى جداتين أفلالا وان كان الرأى دابت دائسين جدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو هدون تأودان هاد أبدو وان برانجرينيا والله كولوز تاي كأرسيس تاي أتير إيرا أكا كيتي موكا غوغا هدوت إبدو هدون تأودان هاد أبدو إن شاء الله بإذن الله الكريم سجالة سالفن شيكو دميكا دوان كان دباتو صداتا يو شهيدي تدباتو هنا الربسا واللالا محيم حزب بويو إيغال تجرانين obboleesso shayni asirraa si booyaa jiru hayyuun asirraa si booyaa jiru ilma isaati miti barkaati muka gogaa itti dhiibaa jirtu kun waan kanatu nama qaanyessa rabbiif nama biratti illee jibbamaadha bar aboonu ra'us sabakee malee jira ka muka gogogaaf dhiirri wal godhoo haawwota keessantu itti saalfataara haadha oromootti itti saalfataara abbaa oromootti itti saalfataara obboleettitee ta oromootti itti saalfataara obboleessa kee ka oromootti itti saalfataara ammallee akka ormi nun dhageenyeef wuxxifataa jiran ciniinsifataa jiran sinii galee miti muunni gogaan isin badoo Suudi Arabiyaa keessatti miskiinatti ooftan kana nama hudduu qabu hunda hudduun isaa qirqirfataarti hollataarti piliis addaan dhaaba kun waan akka saalan beeyne ka isinitti himaaru dhiiraaf dubartiin akkana ufirra gara garaa laalaa jiran namni muka gogaa dheessuu dadhabe biyya keenya gaazni hin jiru Itoophiyaa lafa magaalaa malee gaazni hin jiru jireenyi biyya Itoophiyaa mukarratti hundaa waxiin mukaan godhama marqaan mukaan godhama biddeenni mukaan godhama qorsoon mukaan godhama nyaanni guutuun mukaan godhama namni muka gogaa dheessaa jira kenna akka bofaatitti jechuudha muka gogaa akka bofaatitti dheessaa jira dhiiraa dubartiin dammaqaa jirti biyya keessa waan isin godhaa jirtan kana waan kana addaan dhaaba dhimma walirraa qabdanii wal ajjeesuun dhiirummaadha albee wal cicciraa wal qalaa wal ajjeesa du'a dhiiraa wal ajjeesa no problem walin lolinaa miti I don't care omara koon qabu anillee ka dhimma narraa qabu yoo jiraate boksiin ufirraa dhoogga boksiin dhayi ilkaan irraa yaase rakkoo miti albee mardhimaan isaa addaan diigi rakkoo miti rasaasan kallacha addaan facaase rakkoo miti garuu isa muka gogaa walitti dhiibdan kana addaan dhaabaa isiniin jenne ufin tuuffachiisina saba keessan hin xiqqeessina hayyoota keessan hin xiqqeessina haaraaf abbaa keessan hin xiqqeessina yoo feetan araarama yoo feetan hin araaramina walloltaniimi akka dhiiratti wal ajjeesa allaqe akka dhiiratti wal fannisa allaqe homa rakkoon qabu kun aadii dhabar namni walloluun homa jiru wal ajjeesuun homa jiru akka dhiiraa ajjeesuun dhiirummaa gaafatama akka dhiiratti ajjeesuun dhiirummaa gaafata akka gootaatti ajjeesuun gootummaa gaafatama wanni isin godhaa jirtan kun waan yartuun hin gooneef nama jibbisiisa du'a namni sodaatu hin jiru isinii galemi du'a namni sodaatu hin jiru garuu erga walloltanii yoo dandeettan araarama yoo dadhabdan du'a gootaa wal ajjeesa ene yaalkut eheeno isinii galaara kana isinitti himu
ujoolleen Suud Arabiyaa keessaa warri Suud Arabiyaa keessaa fira qabdan immootu hoolan ruuza quufe hoolan ruuza nyaatu kamar galagatu miskiina qabee dararaara gocha suukaneessaa irratti hojjetaa jira waan ta'eef akka ilmi kee biyyaan baane manatti hidhadhu. Manaa bayuu dida abiyyitti kenni abiyyuu waraana dhabee rakkataara. Abbaa fi haati dargaggeessa biyyaa qabdan ka ilmi kee Suudii deemu malee jedhee jibbaachisaa jiru. Ka intalli tee Suud Arabiyaa jiru deemu malee jettee jibbaachisaa jirtu ilma kee qabadhu. Hindida kuno biyyi waraana barbaaddi lola deemu wada dhufu wada waan ta'eef abiyyi kenna sadaqadha biyyaaf haalolu deeme. Sibira bayeetini Saharaa keessatti muka gogaa itti jalaa oofurra deemee biyyaaf haalolu. Jagninnat no biyyaa loluun namummaadha dhiirummaadha. Isin galeera kana warri mootuu biyyoota garagaraa jirtan Sumaalee jirtan Sumaaleelaandi jirtan Bosaasoo jirtan Yaman jirtan faana takka fuutanii gara huduudaa achi deemina. Huduudaa achi seennan osoo ruuzan qammamne muka gogaa qammataa jirtaa jechuudha. Kana keessattuu haawwanni keenya kasi koomandootiif haawwanni keenya ka walloo ilmaan keessan akka